بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. تجريد الصريح بخاري دكشات دبنا حديثا كما في 1337ffaa irra jirra. Guyyaa afuraffaa, ji'a tokkoffaa, bara 1444ffaa hijiraa irraa jechuu, Keeniyaa, magaalaa Naayiroobii, masgiida Oromoo karaa lamaa keessa. باب الجزية. Baabul jizyati jechuun baaba gibiraatti dubbadda. Gibira beektaa, Yahya? Gibirri maali? Tax. والمواضعة. Walmawaadi'ati jechuun aadii godhuu yookaan dhiisuu, aadii wal godhuu jechuudha. Dhiisuu illee itti dubbadda, dhiisuu, lakkisuu. مع أهل الذمة. Warra dhimmaa jechuu, aadii waliin jiraatan lakkisuu, dhiisuu. والحرب. Warra lolaallee jedhe, warra wal lolanii araaramuu, aadii wal godhuu jechuudha. ما لسنا والمواضعة. Araarama itti dubba, araarama godhuu jechuudha. Maali aadii wal godhanii irra walii araaramuu? Maal? Gibira irratti, waa'ee gibiraa irratti aadii godhuu. باب الجزية. Baaba gibiraatti dubbannaa jedhe. والموادعة. Aadii wal godhuu lakkisuu keessa jechuudha, dhiisuu keessatti. مع أهل الذمة. Ma'a ahli zimma, warra aadii baallamaa waliin jiraatan jechuudha, kaafira aadii wal godhanii waliin turnu dhiisuu, lakkisuu, warra aadii waliin jiraatan. والحرب. Warra wal lolanillee. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Waan lakkisuutti dubbanna. Maali? Warra aadii waliin jiraataniif, warra aadii waliin jiraataniif warra wal lolanillee aayaa. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Rabbi sarra haa jaalatu. أنه كتب إلى أهل البصرة. Annahu Umar ni katabee jee gara warra Basraa. Basraa biyya kam? Iraaq moo Iraan? Warra Basraa. قبل موته. Du'a Umariitiin dura. قبل موته بسنة. Qabla mawtii, du'a isaatiin dura ganna takkaa fi amata takkaa fi jechuudha. Du'a eenyuutiin dura? Du'a Umariitiin dura, du'a Umariitiin dura ganna takka. Chaarjaa haya, namni illee chaarjaa fixata haya taate. فرقوا. Farriquu, gargar baasaa jedhe. Farriquu, gargar baasaa. Mawaadaati jechuun dhiisuu, lakkisuu. Maali? Warra aadii waliin jiraatanii fi warra wal lolanillee. Maal jedhe? Fixe haya. فرقوا بين كل ذي محرم. Farriquu, gargar baasaa jedhe. Gargar baasaa cufuma. بين كل ذي محرم. Mahrami, cufuma saahiba aadaa, warra wal fuudhee wal bira jiru, aadaa silaa fuudhuun isaaf hin taane. Namni fuudhuu irra haraamaa eenyu fa'a? Haboo, haboo, adaadaa, obboleettii, ta obboleettii isaa deessu, ta obboleessi isaa dhalu, hayyee. من المجوس. من المجوس, majuusaa irraa. Majuusaa baqaraanee dabarsine. Majuusaan maal jennee dabarsine? Warra ifaan rabbi keyrii jedhu, warra dukkanti rabbi sharrii jedhu, warra ibidda gabbaru jechuu naam. ولم يكن عمر. Umar hin taanee jedhe. أخذ الجزية. Gibira ka fuudhu kun hin taanee jedhe Umar. من المجوس. Majuusaa irraa, majuusaa hajarii, biyya hajarii. حتى شهد عبد الرحمن بن عوف. Haga Abdurrahmaan ibni Oofii ragaa bahutti mee Rasuulli nuni fuudhee maal fuudhe? أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii أخذها من مجوس هجرة. أخذها gibira kana ni fuudhe majuusaa biyya hajarii irraa jedhee Abdurrahmaan ibni Oofii ragaa baanaan, Rasuul Umar illee achi eegasan ragaa baanii fuudhe jechuudha. عن عمرو بن عوف الأنصاري رضي الله عنه. Rabbi isarraa jaalatu. وهو حليف لبني عامر بن لؤوي. Haliifuun gosa galaa ta'e, lallabataa ta'e, gosa galuu beektanii. حليف. وهو حليف haala inni gosa galaa ta'e, gosa lallabaa ta'e. Namni gosa namaatti galtanii gosa lallabattanii tan jirtanii isin keessa hin jirtanii. لبني عامر بن لؤي. Warra Banii Aamiir ibnu Lu'ayyiitti lallabateera jedha. Achi galee achi lallabateera. Gosa lallabatuu ni jira, gosa biraatti galanii gosa kana ta'e jedha lallabadhaa jechuun ni jirti jechuudha. وكان شهد بدرا. Inni dhiira Badr deemteettu jedhe. Moggaafattee gosa keenya ta'e jettee fudhatuu dandeetta jechuudha. Atillee gosa biraa laallattee abboona fudhaa isin galee jechuu ni dandeetta. Aya. وكان شهد بدرا. Badrii kan lole ta'ee jedhe. أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii بعث أبا عبيدة بن الجراح. Womaa rakkoo hin qabu. Isinin galee isinin lallabadhaa na lallabadhaa hoo jette womaa rakkoo hin qabu. Shari'aa keessa kunuu lallabatee gosa sanin galanii lallabatuu danda'a. Aya. بعث أبا عبيدة بن الجراح. Rasuulli ni ergee Abaa Ubaydaa ibnu Jarraa. Abaa Ubaydaa ibnu Jarraa maal jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam? Amiinu haazil umma, amanamaa ummata kiyyaa eenyu jedhe. إلى بحرين. Gara Bahareenii. Bahareenii beektanii? Dhiira irra beekamuun allaa Bahareenii ta'e. Yoo tan achi guutteetti dhiirri dhaquumi? Bahareenii tarba ta'uma Arabni achi keessatti waa dubartii amma dubartii ta'e dhagaafadha. Warri Bahareenii jirtanii as keessa. Aya. يأتي بجزيتها. Akka gibira isii irraa fidu. Qabeenya qabdi jechuun Bahareenii yoo san akka Ameerikaa. وكان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. هو صالح أهل البحرين. Kan walitti araaraman ta'ee jedhe warra Bahareeniiti. Bahara lama miti beekta, maqaa isaaniitu akkas malee. Bahareen jechuun sila bahara lama jechuudha. Haya. وأمر عليهم العلاء ابنه. وأمر عليهم أمير godhee jedhe. Eenyu? العلاء ابن الحضرمي. Hadramiyyiin gosa maqaa isaa maal jedhama? علاء. Alaa wannaa godhe. علاء بن الحضرمي. Alaa Hadramiyyi, gosti isaa Hadramii ka ta'e. Ka amiratti ta'e nuni Alaa Hadramiyyi, ka gosa Hadramiyyi ta'e. Alaa Hadramiyyi gosa. فقدم أبو عبيدة بمال. فقدم ni dhufe Abbaa Ubaydaa, horiin dhufe, horii guuree dhufe Abbaa Ubaydaa. Alaa Aadi nama amiira. Hadramiyyi gosa isaa. Hadramoota beektani? Ibni Hadramiyyaa ilma gosa Hadramiyyi jechuudha. Hadramiyyi yaa irkooti. فقدم أبو عبيدة بمال. Abbaa Ubaydaa horii guuree Bahareenii fide. من البحرين. Bahareenii irraa. فسمعت الأنصار. Ansaarri dhageette horii guuranii Bahareenii galanii. Bahareenii moo? Ammallee Bahareenii horii qabdi. Islaama malee. Qabeenya qabdi ammallee ni qabdi. فسمعت الأنصار Ansaarri dhageette. بقدوم أبي عبيدة. Galuu Abbaa Ubeedaa dhageettee jedhe. Laala ilma namaa kana, ansaarri dhageette. Amma mee namni obboleeyyan obboleessaa hoo alaa qabaatte, atillee ganna 10 as teettee, obboleessi kan kee ganna 5 Ameerikaa taa'ee, obboleessi kan kee Boolee bu'ee, ati asii Naayiroobii karaa Buuyyaleetiin galte, eenyu irra simatan? Eenyu simatan? Waan ajaa'ibaa! Ansaarri Abbaa Ubeedaa ibnu Jarraa horii galee dhageettee ansaarri. فوافت صلاة الصبح. Waan ajaa'ibaa, masgiida urgaasii guutuu akka nama Leeylatul Qadr barbaadu subii masgiida guuttee jira. Gurra maaltu jira? Horii guuranii fidanii gibira Bahareen irraa jira. Dhugama qabanii beektaa, nama Ameerikaa dhufe hundi bee namni itti yaadee. فوافت صلاة الصبح مع النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Salaata subii masgiida guutanii jedhe. Kun eessa dhufanii? Sheekshitirii karoobaanki eessaa dhufanii akka jechuun fageenya irraa warri ansaara masgiida guute salaata subii sanuu. فلما صلى بهم الفجر. Waytuma Rasuulli salaate subii isaanii salaate. انصرف. Rasuulli gara gale. Amma yoo gara galu warri qara masgiida dhufee hin jirre masgiida guutee salaata subii akkanumatti ta'a. فتعرضوا له. Yoo Rasuula afoo deddeeman, Rasuula akkan afoo bobbaran itti mul'atu bee Rasuulli laale. فتعرضوا. Isa labbaa gale, isa cinaa deddeeman akka inni arguuf. Nama qara masgiida dhufe atuu akka jedha masgiida yeroo warra dhufu beektaa. Amma kunniin masgiida guutee afoo deddeeme akka isa argu, akka Rasuulli arguuf. فتبسم رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ni seeqate Rasuulli argee akka isaa horii kanaafi afoo deddeemaarran gurra mutur galee raame ahaa ummanni kun adda subii maa masgiida guute yaani. حين رآهم. Yeroo isaa argee ni seeqate Rasuulli, dubbii itti beekee beeka. وقال. وقال ni jedhe. أظنكم. Abbo yaa ansaar, isin seehaa jedhe, adda isin seehaa jedhe, maali dhiiroo? قد سمعتم. Dhugaa ni dhageettanii isin seehaa jedhe, abbo Ameerikaa horiin dhufeera aya. أن أبا عبيدة. Abbaa Ubeedaa. قد جاء بشيء. Horii wayii Bahareen irraa dhufee dhageettan isin seehaa, hundi subii masgiida guuttaniif jedhe. قالوا. قالوا ni jedhan. أجل يا رسول الله. Abbo gurra nu ciisaa miti kun jedhan, kanaa gurra nu guutee jennaa ana gannabbine hin dhoffatanillee beekaa, kana gurra nu ciisaa yaa Rasuulallah, gurra nu guute akka horiin dhufe dhageennee gadduun deebi'adha jedhe. Miskiinaa beeku waallee dhoffatanii kun gurra nu guutee nabi bakka waanti fudhatan beekaa namni. قال. قال ni jedhe. فبشروا. قال ni jedhe. فأبشروا. Gammadaa jedhee nama gammadaa. وأملوا. Hamilaa yaa warra ansaaraa. ما يسركم. Wama isin gammachiisu hamilaa, hamilee du'uun hin taatu beektaa, as teettee akkana hiyyoome jettee gaddaa oolir, hamilee kan kee ofii horii gorofaallee ni ijaara, waan ajaa'ibaa dalaga, konkolaataallee ni bitadha, hamilee toli. Yoo hamilee toltee ani iddoo ta'a waallee argadhu jettee hamilee hajjeeftee faayidaa argadhu. Waan isin gammachiisaa yaadaa jedhe Rasuulli, hamilaa jedhee. فوالله. فوالله rabbi kakadhe. لا الفقر أخشى عليكم. لا الفقر jedhe أخشى عليكم, faqiirummaa miskiinummaa isirratti sodaadhu jedhe. Miskiinummaa isirratti sodaadhu, hiyyummaa ni hiyyoomtanii sodaadhu jedhe isirra ati. ولكن أخشى عليكم. Abboo isin irra sodaadhaa jedhe Rasuulli. ولكن أخشى عليكم, isin irra sodaadhaa jedhe, maali? أن تبسط عليكم الدنيا. Duniyaantu isin irra bal'attuu sodaadhaa jedhe. Yoo namarra bal'attee bal'attee namni duroomee taajiree jedhe, oduu taajira taatanii dhuftanii yoo ta'e qabbanadhadha waan haafita manaayyuu baatu. كما بسطت. Akkuma bal'ifamte miskiinatu irra beedarsi tan as ciisaa tan malee beektan duwwaa qabaattan yoo ta'an rakkoo. على من عجائب. كان قبلكم. Akka badhatuu sodaadhaa jedhe, akka warra isin dura badhattee. Fatanaafasuuhaa. Isii keessa wal dorgomta isin sodaadhaa jedheen. Arabni hadha akkami jirti? Qabeenyaan wal dorgomaa jirtu? An miskiinummaa isin irraan sodaadhuu jedhe. Isinin badhattee akka warra isiin duraa. Kamaa tanaafasuuhaa. Akkuma warri duraa wal dorgoman, ebali fooqii haganaa qaba, akkana ta'e, akkuma warri asiin duraa wal dorgomee, amma kunoo akka itti addunyaa dhummaanuu miskiinummaa tana jalaa ba'uuf biyyaa baanee biree duroomuuf. Laalaa mee ammaa mee durummaa warra durii irra warra ammaatu irra ta'aa jira. Naam. Watuhlikakum. Isin halaakuu sodaadhaa jedhe. Laa namni yoo wal dorgome hin halaakamaa beekaa. Duniyaa keessa gaaf dorgommii seene ni halaakama. Kamaa ahlakathum. Akka warra asiin duraa halaakte balleessite isin balleessitii sodaadhaa jedhe. عن عمر رضي الله عنه. Rabbi isarraa haa jaalatu. أنه بعث الناس. Ilma namaa ni ergee jedhe. في أفناء الأمصار. Fi afnaa'i jechuun moggoowwan gandoowwaniitti ergee jedhe. Moggaa gandoowwanii magaaliwwan moggaa isiitti ergee jedhe Umar. Yuqaatiluuna almushrikiina. Akka mushriktootaan lola moggaa gandoowwaniitti ergee ganda moggaa isii naannawa moggaa gandoowwaniitti ergee jedhe. Ganda sanii lolaa moggaa isii lolaa mushrikaan ergee jedhe. فأسلم الهرمزة فأسلم الهرمزان. Hurmuzaan ni islaamaye jedhe. Hurmuzaan ammoo warra mushrikaa irra ni islaamaye. Hurmuzaan maqaa namaa. فقال. Faqaala ni jedhe. إني مستشيرك. Amma Umar maal jedhee siin mari'adhaa jedhee amma. Namatu tooftaa lolaa beeku yoo nama guddaa tooftaa lolaa beeku yoo quban maal jedhan hin mari'atanii ni beektanii siin mari'ataadhaa jedhee. في مغازي هذه. Fi magaazii jechuun duula kiyya kana keessa siin mari'adhaa jedhee. Murzaa kana siin mari'adha jedhee. في مغازي هذه. Duula kiyya kana keessa siin mari'adhaa jedhee. قال نعم. Eenyu naaf jaamu murzaa kana jedhe. Hayya naaf bari hayya jedhee amma barii dhiyeesseef mala dha'eef amma. مثلها ومثل من فيها. Masaluhaa fakkeenyi wa masalu man fiihaa warra isii keessa jiruu jedhe warra kaafira kana keessa jiruu jedhe. Lolli isii fakkeenyi isii jedhee fakkeenyi atooftaa si baasa fakkeenya wanti warra ati loltu lola kana keessaa si himuu jedhee. مثلها fakkeenya ganda kanaatti. Masalloo gandi isii wanni isii keessa jiru ka lola ومثل من فيها من الناس. Nama isii keessa jiruu jedhe gandoowwan dun warri isii keessa jiruu masal gandi sun jechuudha. Waman fiihaa warra isii keessa jiruu fakkeenya ganda tokko waraanni kun amma waraanni mootummaa kun yoo waraana bakka jabaattetti warra tokko nama ergan tokko maali agaazii ergan jedhan ganda bara erganii ganda keessa agaaziitti ergantu jiraame warri biyyaa hin beektani. Fakkeenyi ganda sadii jedhe amma mala dhaaraati. من عدو المسلمين. Aduwwii muslimtootaa jedhe. مثل طائر. Fakkeenya akka allaattiiti jedhe allaattii beektanii waan barartuu taate allaattii hedduu beeku shimbirru allaattii shimbirru waan bararaa ta'e allaattii beektanii abbaan isaa allaattii waan bararu tokko haawwan. له رأس. Allaattii mataa qabdi lahu isa saniif ka mataa qabdi jedhe goflaa qabdi. وله جناحان. Goflaa qabdi lama qabdi kooluu lama haaya miila hoo wali hagam shan mataa takka goflaa lamaan lama miila lama wali hagam. Fakkeenyi ganda warra islaamaa loluu fakkeenya akkanaati jedhe. وله جناحان. Warri sun goflaa akka lama qabuutii jedhe. وله جناحان. Allaattii saniif. وله رجلان. Allaattiin sun ammallee tamiila lama qabdu jedhe, fakkeenya ajaa'ibaa. Allaattiin mataallee qabdii, goflaa lama yookaan kooluu lama qabdi, miila hoo ee laal jedhe. فإن كسر. Yoo cabsame jedhe, فإن كسر yoo cabsame. أحد الجناحين. Tokkoon goflaa yookaan kooluu lama yoo kooluu tokkicha cabsani maalii ishee gallifitti? نهضت الرجلان. Miilli lamaan lafaa kaatii jedhe. Maaliin lafaa kaati? Miila lamaa fi kooluu tokkichaa fi جناح. Kooluu tokkoof yookaan goflaa tokkoo fi mataan lafaa والرأس. Kaati, mataan lafaa kaatee littii jedhe. Koolii tokko cabeemi waa qabtu hafe, waa afur tafeemi, mataa, goflaa yookaan kooluu tokko, miila lama sadiin lafaa kaatii jedhee. فإن كسر الجناح الآخر. Yoo goflaan lamaallee cabe maaltu hafe amma? فإن mataa كسر yoo cabsame الجناح الآخر. Goflaan kun, goflaan lama, kooluun lama yoo cabde maaltu hafe amma? Mataaf miilaami. نهضت الرجلان. Miilli lamaa lafaa kaatee jedhe, والرأس. والرأس. Mataan illee lafaa kaatee jedhe. وإن شدغ الرأس. Yoo ammoo mataan cafaqame allaatti tana maaliin kaate? Wanni hundinuu deemamu hin deemne. ذهبت الرجلان. Miilli lamaan illee deemtee jedhe, janaahaaniin lamaan illee deemtee jedhe, mataan dhabamte moo dhabamte? ذهبت الرجلان والجناحان والرأس. Laal, miilli lamaan illee deemte jedhe, goflaan lamaan illee deemte jedhe, mataan illee deemte. Tooftaa inni hime beektanii hafu waan ajaa'ibaa. Cafaqame mataa, yoo cafaqanii mataa dhaanii ajjeesan allaattii tan. Mataa yoo irraa cafaqame maaltu hafa? Wanni hundinuu deeme jechuudha. فالرأس كسرى. Amma mataani warra ati loltuuni kuni kasra, kisra jedhee laal. والجناح. Goflaa yookaan kooluuni قيصر. Qeesar jedhee. والجناح الآخر. Goflaan kuni jedhe, وعليكم السلام ورحمة الله, goflaan lammaffaa yookaan kooluun lammaffaa فارس. Faarisii jedhe. فمر المسلمين. Laal, amma biyya sadii kana maqaa dha'e, muslima ajajii jedhee, amma garamitti? Gara mataa sadiitti. فلينفروا إلى كسرى. Laal, kun waan goflaa gabaa gabanaati, homaa faayidaa kana manaa miti. Gara kisraa san ummata ajajii jedhee, dubbii achaa cabsanii فلينفروا haa fe'atanii إلى كسرى. Gara kisraa haa fe'atanii jedhee. Kisra mataa mire, gara isaa fe'atanii jedhe. فندب عمر رضي الله عنه. Umar ni barbaadee jedhe. ندب ni yaame, ni barbaade. جماعة من الناس. Jamaa namarraatee ni barbaadee jedhe. Garas erguuf maal beekee miree amma dubbii mala dhayeefi. واستعمل عليهم. Isaa irra amiira godhee jedhe. النعمان بن مقرن. Nu'maan ibnu Muqarrinii ajajaa godhee ergee jedhe. Hamma gara dubbii gara lolanii arganii beektaa. حتى إذا كنا Hamma yeroo taaneeti بأرض العدو. Dachii aduwwii kasraa san, dachii aduwwii taanuu ni deemnee jedhe. نعم. وخرج علينا. Nurra bahee jedhe. عامل كسرى. Dura ta'an kasraa. Dheeraa. Dheeraa mee eessa ba'a? Dheeraa jechuudha. Baabaan kenna ta'a. Eh?